har'aa Diiseembarii 30 bara 2025 akka lakkoofsa faranjootaatti guyyaa har'aas odeeffannoo sharafa maallaqaa karaa gabaa gurraacha akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee baankii kamii kan jedhu viidiyoo kana keessatti qabadhee isiniif dhiyaadheen jira. Nagaa waaqayyoon dhuma keessaniif haa baay'atu. Kabajamoo jaallatamoo hordoftoota chaanaalii kana baga nagaadhaan gara chaanaalii kanaatti dhuftanii obboloonni chaanaalii kanaaf haaraa taatan sabskiraayib gochuudhaan maatiinaaf taatanii kallattii hundumaan na jajjabeessaa kan jirtan guddaa galatoomaan isiniin jedha. Guyyaa har'aa sharafni maallaqaa hin dabale moo hin qannase moo kan jedhu waliin ilaalla. Otoo odeeffannoo sharafa maallaqaatti hin darbiin dura obbolaa gaaffii na gaafataniifan deebisa. Tokkoffaarratti obboleettiin gaaffii na gaafatte Saawudii riyaala tokko 49.80 sharafamaayii naaf ibsinaaf hin galle obboleettiin jette eeyyeen Saawudii riyaalli tokko 49.80 sharafamaa jira yeroo kana. Itoophiyaa irraa moo jette obboleettiin na gaafatte immoo eeyyeen Saawudii irraa gara Itoophiyaatti. Saawudii irraa gara Dubaayitti otoo hin taane jechuudha. Saawudii irraa gara Itoophiyaatti yeroo ergamu 49.80 jechuudha obbolaa kiyya. Obboloonni Saawudii jirtan isiniif galeera jedheetanii yaada. Gaaffiin inni lammaffaan immoo Saawudii riyaalli tokko Dubaay diraamiitti meeqa ta'a jettee obboleettiin na gaafatte. Dubaay diraamiitti yeroo jijjiiramu diraama tokko tuqaa saantiba 0.2tti jijjiiramaa jechuudha obboleetti kiyya. Siif galeera jedheetanii yaada. Obboloonni immoo Beerutoo jettanii na gaafattanii Beerut Ameerikaa doolaaraan kaffalama waan ta'eef Ameerikaa doolaara yeroo hin jedhu herreeggadha. Beerutis Joordaanis obboloonni jirtan gaaffii akkasii kan qabdan jechuudha. Akkasumas immoo Joordaan karaa baankiitiin maaliif hin finne obboloonni jettanii Joordaan ammaa fi weebsaayitii irratti galaksee jiru. Baankiin jechuudha yeroo weebsaayitii irratti galaksee qabadheen isiniif dhiyaadha. Ammasitti garuu Joordaanis Ameerikaa doolaaratti isiniif kaffalama waan ta'eef Ameerikaa doolaaraan herreeggadha. Ameerikaa doolaara immoo karaa baankis karaa gabaa gurraachaas dhiyeessaan jira waan ta'eef jechuudha. Gaaffiin keessan isiniif deebi'eera jedheetanii yaada. Gamanumaanii gara odeeffannoo sharafa maallaqaa guyyaa har'aatiif qabadhee isiniif dhiyaadheetti wal wajjin hadabarru. Tokkoffaarratti kan argannu Kaanaadaadha. Kaanaadaa doolaarri tokko 136.64 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Kaanaadaa doolaara tokko 108.74 sharafaa ooleetiin jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Kaanaadaa doolaara tokko 107.57 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu paawundi sterniidha. Paawundi sterniin tokko 252.00 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin paawundi sternii tokko 204.99 sharafaa ooleetiin jira. Baankiin daldala Itoophiyaa paawundi sternii tokko 198.38 sharafaa ooleetiin jira. Oromiyaa baankiin paawundi sternii tokko 197.98 sharafaa ooleetiin jira. Itti aanu yuuroodha. Yuuroon tokko 219.85 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankii yuuroo tokko 179.19 sharafaa ooleetiin jira. Baankiin daldala Itoophiyaa yuuroo tokko 176.60 sharafaa ooleetiin jira. Oromiyaa baankii yuuroo tokko 174.04 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Ameerikaadha. Ameerikaa doolaarri tokko 186.77 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Ameerikaa doolaara tokko 151.67 sharafaa ooleetiin jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Ameerikaa doolaara
doolaara tokko 151 tuqaa saantiba 60 sharafaa ooleetiin jira. Oromiyaa baankiin Ameerikaa doolaara tokko 150 tuqaa saantiba 91 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Kuweetidha. Kuweet diinaarri tokko 607 tuqaa saantiba 99 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Oromiyaa baankiidha. Oromiyaa baankii Kuweet diinaara tokko 493 tuqaa saantiba 50 sharafaa ooleetiin jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Kuweet diinaara tokko 484 tuqaa saantiba 60 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Dubaayidha. Dubaay diraamni tokko 50 tuqaa saantiba 86 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Dubaay diraamii tokko 43 tuqaa saantiba 94 sharafaa ooleetiin jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Dubaay diraamii tokko 41 tuqaa saantiba 28 sharafaa ooleetiin jira. Oromiyaa baankiin Dubaay diraamii tokko 41 tuqaa saantiba 29 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Saudiidha. Saudii riyaalii tokko 49 tuqaa saantiba 80 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Saudii riyaala tokko 43 tuqaa saantiba 00 sharafaa ooleetiin jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Saudii riyaala tokko 40 tuqaa saantiba 40 sharafaa ooleetiin jira. Oromiyaa baankiin Saudii riyaala tokko 40 tuqaa saantiba 43 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Oomaanidha. Oomaan riyaalli tokko 485 tuqaa saantiba 60 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Bahaarinidha. Bahaariin diinaarri tokko 495 tuqaa saantiba 13 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Joordaanidha. Joordaan diinaarri tokko 263 tuqaa saantiba 45 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Kaataridha. Kaataar riyaalli tokko 49 tuqaa saantiba 81 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Indihaadha. Indihaa ruuppiin tokko 2 tuqaa saantiba 08 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Israa'elidha. Israa'el sheqel tokko 58 tuqaa saantiba 20 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Odeeffannoo sharafa maallaqaa guyyaa har'aatiif qabadhee isiniif dhiyaadhe kana fakkaata. Yaadaa fi gaaffii qabdan koomentii irratti naaf barreessa. Viidiyoon kun yoo isinitti tole laayikii godhaa. Akkasumas hiriyoottan keessaniif fayyada jettanii yoo yaaddan sheerii godhaa fi amma xumura qophii kanaatti nu wajjin waan turtaniif guddaa galatooma. Haga qophii biraatiin walitti deebinutti nagaa keessa tura.